namni wayyaa uffachuu dadhabee qullaa manaa gabba'een jira. Maaliif qullaa deemte? Biisii lakkee uffachuu hin dhaqqabu. Hin jiru kun hundinuu salaataa jamaarraa maafte biisii bar. Jumaa maan dhufina boo biisii bar. Dhiyoo tana bar sadaqaa fuu haa walitti qabuu jirra. Dhiyoo waan tanaan biisii bar hin dhaqqabu. Wama kheerii hundarra biisii. Yoo akkanaa bineensa nama nyaachuu deemu firra eeggadhaa jedheetiin dhaamsa dabarsee ture. Kanaaf wasaabiriina jee rabbiin guddaan. Warra gartee waa hundarratti obsuu jeen. Kheeriinii fi jannata bituuni obsa feeti obboleeyyan. Qabbana salaata subi. Kaanii salaatuu feeti horii bareedduu tanarraa zakaa baasitu sadakaa miskiinaatii fi ollaa aalii ofii yaadachuutu sabrii feeti obboleeyyan imaanaa akkasuma gartee osoo nyaachuu fedhan osoo maallaqni kiishasi jiru rabbi yecheef qabdee beeloyittee soomanu yoo ramadaana taate ramadaan yoo gartee guyyaa biroo taate khamisaa fi isniin guyyaa 13, 14, 15 ji'a afaan arabiffaarraa halkanaa dii jechaadhaan kayaamamtu shari'a rabbii keessatti ji'arraa guyyaan 11 agartanii guyyaa muuminoonni rabbiirraa jannata bitatu jan obboleeyyan imaanaa. Kanaaf rabbiin kenna wasaabiriina fil baasaayi yeroo gartanii lolaallee yeroo diinii rabbiitiif agartanii tattaaffii gootanillee waan ibaadaa gootan irrattillee lola irrattillee jechuun wabbarraayi yeroo gartanii rakkinaatiif yeroo bal'inaallee je waxiin albaasii yeroo gartanii ammallee harkaa qabdan jechuudha aduuwwiidhaan harkaa wal qabdanillee je ulaayi kan ladiina sadaquu dhugumattuu warri dhugumaan rabbiin dhugeeffatee imaana dhugaa qabu warra kanaa kana wa ulaayi ka humul muttaquun warri dhugumaan rabbi sodaatillee warra kana je rabbiin guddaan. Sifaata muuminaa ajaa'ibaa lafa keessa jirti obboleeyyan. Nu cufti keenya yoo rabbi jee ayata kanaa kanarra if keenyee of madaanuu qabna. Sheekummaan qofti nama hin baaftu akkasuma gartanii sadaqachaan qofti nama hin baaftu waan ayanni rabbi nuun jette tun sifaanni tun narra argamti fakkeenni kun narra ni jirti jechaa beekuutu sodaataa gartee rabbiin sodaatu jagna duniyaa ka rabbiisaa sodaatutti nama geessa. Rabbi warra irraa milkaa'u nu haa godhu inshaa Allaahu ta'aala.